Mariin liigii dubartoota gudina baalee bahaa magaalaa gindhiiritti dhaadannoo sosochii fi ijaarsa dubartoota badhaadhina waluuf jedhuun geggeeffameera Kaayyoon marii kanaas dubartoota gama diinagdee fi siyaasaan hirmaannaa isaanii ol guddisuudha jedhan itti gaafatamtuun waajjira ijaarsa paartii badhaadhina guddina baalee bahaa addee Ambariyaa Himad. gahee isaanii baachuu akka qabanii

Dubartoota cimsu irratti,gayoomsu irratti,isaan jajjabeesu irratti kallattiin bahe waan guddaadha. Kana keessatti dubartiin gara aangoo yoo gara siyaasaatti aangoo irrattillee sadarkeeffamaa jiranii,filatamaa jiranii gara bulchaa gandaatti dhufutti jiranii gara waajjiraatti illee galuu jiran. Kowaan gaarii jennee ilaalla jijjiirama amma dhufe. Gara biraatiin immoo mana keessatti dubartii jajjabeessu dubartii diinagdee misoomaan guddisu irratti illee gargaarsi jiru. Dubartii cimsu Gargaaru irratti cinaa dhaabbachuu liqii kennuu fi jajjabeessuun waan gaariitu jira. Baay'ee jijjirama qaba barreeffamoo irra dhufne kuni zamana durii manaan baanuu manaan namni nama gadi hin baasuu mana keessatti cunqurfamaa turree amammoo gadii baanee mootummaan kenna mootummaa jijjirama waan ta'eef galanni rabbii isaaniif haadha qabuun illee galata rabbii galchaa gadii baanee haasawuu kennaaf illee baay'ee gammannee jiran.

kanaafuu baay'ee qaban. dabalataanis dubartoonni godinichaa waldaadhaan ijaaramuun bu'aa gaarii illee argachaa jiraachuu dubbatu. wanti hojjetame waan gaarii jira amma fakkeenyaaf waldaa qusannaa fi liqitu jira mootummaan dubartoota gurmeessee waldaa ijaarii maallaqa furdaa kuma dhibba lama kennaa fi akka ganda kennattu fakkeenya ta'anii waldaan ijaaramanii qotiyyoota furdisanii suuqii wahiillee dhaabatanii baabura akasiti jijira ma gudda arkisi su jijira magunta. gudda jijira amma le kabusi dan wuri di kosho di kabatani isan san wali tibu fatani akka fu kubi yo kam mali jira ma damni achira li kai fate yoro da wani ofi fi rakoti wala tani wuri de wisan kan akka goda fakka wum sifi de ana ra ngoda Itti gaafatamtuun waajjira dhimma dubartootaa dargaggootaa fi daa'immanii godina baalee baas sosochiin gaariin gamaa koorniyaa dileessuun isa yeroo kamiyyuu caalaa fooyyee ta'uudhaa kan dubbatan. Keessumattuu qabeenya waliinii <classifyÜNDNIS> akka ta'e akka isaan <fans'> hubatan mirga abbaa qabeenyummaa isaanii akka isaan mirkaneeffatan gochuu keessatti ol aanaa taphachaati turre Ammas wanni kuni eddo da eddo ti gara garu ma kaba har chaati nin jira ta wantef fula duraf du bartina kamit tuwal kita di ra hunda kesa ti hirma kan jedu irratti tu kan jiru fi haga sedarka aana ti fi gandatis chaasa ke nya kan hujja tamajiru ta usati adeemsa filannoo keessatti hirmaannaa dubartootaa gama hundaan dhibbeentaa shantamaan ol guddisuuf akka godinichaatti karoorfatamee hojjetamaa jiraachuudha. kan biraa immoo bara kana keessa filannoo amma geeggeeffamaa jiru kana keessatti parsantii walakkaa walakkaa akka isaan ta'an kallattii paartiin kaa'een akka godina kennattis mana marii caaffeedhaafis mana marii paarlaamaadhaaf yookaan bakka bu'oota ummataatiifis parsantii shantama shantama dubartiidha wanta embeine kanaf kanaaf ni gama paartiitii ti fi motum madan dubarto tarat tojecu af so cinjiru bye